Dawatota awemen odu ijootina sinittimam. Dhalattoonni Oromoo godina Wallaggabaa aanaa sibuu siree gandabaqa ujummaa irraa haleellaa milishaa amaaraa faannoo jaamaniin buqqaafamuun magaalaa siree buufatanii turan osoo haalli nageenya amansiisaan hin uumamin gara ganjaa irraa buqqaanatti akka deebinuuf gaama mootummaatiin dirqisiifamaa jirraa jaane. Haleellaa milishaan amaaraa baatii fulbaana dabrirraa eegaluun irratti banan namoonni hedduun ajjeefamanii qeefii qabeenyi barootaaf horatan gariin saamamuun kan hafe ibiddaan barbadaa'u kan ibsan lammileen kunneen qaamni mootummaa deebisee nu dhaabuuf hojii tokkollee osoo hin hojjetin yeroo haleellaan milishaa faannootiin raawwatamu itti fufee jirutti gara ganda keessanitti deebi'a jechuun dhumaatii marsaa biraatiif nu qopheessuudha jaane. Namoota milishaan faannoo gandichaa buqqaasa keessaa gariin isaanii dhalattoota Oromoo bara 1995 sababa hoongeetiin godinaalee Harargee keessaa buqqaane Wallagga qubsiifaman yoo ta'an haala yeroo ammaa isaan mudateen gara magaalaa Finfinnee fi Adaamaatti godaananii namoota dhuunfaa irratti hirkataniiti jiru. Ijooteenyatti aanuun hojjettoonni daandii xiyyaara Itoophiyaa dhalootaan Tigreetaan dhiibbaa mootummaa bilxaginaa dhiyeessuun xiyyaara keessatti dhokatanii gara biyyoota birootti baqachuuf dirqamu isaanii CNN'f ibsan. Yeroo garaagaraatti xiyyaarota Itoophiyaa gara Beeljeemii fi Yuunaayitid Isteetitti imalan keessatti dhokachuun haala nageenya isaaniif hedduu yaaddeessaa ta'een gara biyyoota birootti baqachuuf dirqamu isaanii CNN'f kan himan teekinishiyaanonni daandii xiyyaara Itoophiyaa kunneen dhiibbaa murni aangoorri jiru addatti dhaloota Tigraay irratti raawwatu murtoo kanaan isaan ga'u ibsanii jira. Maatiin isaanii labsii yeroo muddamaa addatti dhalattoota Tigraay irratti xiyyeeffate hordofuun sababa eenyummaa isaanii qofaaf hidhaatti guuramu CNN'f kan ibsan hojjettoonni daandii xiyyaara Itoophiyaa kunneen hireen maatii isaanii mudate isaaniifis akka hin oolle hubachiisuun hojii gaarii dhaabbatichaa keessaa qaban dhiisanii baqachuuf dirqamu isaanii himani. Ummata Oromootiif wabiin isaa hidhannoo qofa ummanni Oromoo hidhachuu qabaa jaane hoogganaan qajeelcha poolisii godina Shawaa Lixaa Komaandar Adaree Tola. Komaandar Adaree diina dhufu waan hin beekneef ummanni Oromoo hidhachuu qaba jechuu isaanii waajjirri dhimmoota kominikeeshinii godina Shawaa Lixaa gama fuula feesbuukii isaatiin ibsee jira. Hammam hoogganaan qajeelcha poolisii godina Shawaa Lixaa kun ummanni Oromoo hidhachuu qaba ejjennoo jehu isaa calaqqisuu malee mootummaan isaan tajaajilan ummata Oromoo irraa hidhannoo hiikuuf balaaf saaxilaa jechuun ni beekama. Haleellaa milishaan amaaraa godinaalee Wallagga Bahaa, Horroo Gujiruu, Wallagga, Shawaa Lixaa fi Shawaa Bahaatti irra deddeebiin raawwachuun namoota dhibbootaan lakkaa'aman fixanii qabeenya hawaasichaa itti barbadeessaniif bu'uurri murni aangoorri jiru ummatichaarraa hidhannoo hiikuu akka ture jiraattonni irra deddeebiin awwaalamaniif ibsaa turanii jiru. Ijoo keenya gama birootiin hirmaannaan mootummaa Isaayyaas Afwerqii keessatti qabu olaantummaa gaanfa Afrikaatti horachuudhaa jira xiinxalli The Conversation baase. Waraanni Tigraay karaa lama Eertiraa waggootaaf addunyaan qollifamturraa oolchee jira. Dhimma keessoo Itoophiyaa seentee akka bocetus mijjeessee jira xiinxalli kun. Imaammatni Eertiraa kan qajeeltoo hin qabnee fi ayyaan laallattummaan kun garuu bu'aa hedamee osoo hin taane bu'aa faallaa fidaa jaame. Ijooteenya xumuraatiin waraana waliinii Itoophiyaa keessatti dirooniin waraana biyyoota alaa mootummaa federaalaa tumsuun waraanicha irratti hirmaatu gabaasaaleen mul'isan ibsaa jiru. Dirooniiwwan biyyoota akka Chaayinaa, Tarkii, Iraanii fi gamtaa Imiraatota Arabaa waraana Itoophiyaa kanarraa qooda fudhataa jiran jaamuun kanneen caqafaman yoo ta'u, baatii amajjii 8 bara 2022 kana keessa kutaalee biyyattii finciltoonni keessa socho'an keessatti haleellaa raawwataman lubbuu lammiilee nagaa baddee jirti. Dirooniin Tarkii Bayraktaar TB2 amajjii 8/2022 kaampee baqattoota daddabiit kan Tigraay keessatti argamu rukutuun namoota 50 yommuu ajjeesu dirooniin Iraan Muhaajaar Jahajaamu amajjii 6/2022 Oromiyaa Lixaa naannawa Gidaamitti haleellaa raawwatu isaan. Ragaaleen saatalaayitii qorattoota dhaabbatan Neezerland Park Space jaamuun ifoomse ni mul'isa. Haleellaa diroonii Itoophiyaa keessatti raawwatamuun miidhaa lammiilee nagaa irra geessisuuf mootummaan Itoophiyaas ta'ee humni qilleensa Itoophiyaa ni waakkatu. Hayyangaa daawwattoota awwaalaman oduun ijoon sa'aatii tanaaf qabanne san gammaatti daawwattanidha. Babal'inni oduu tanaa oduu idilee keessatti istiidiyoo keenyattan hornirraa galgala kan isiniif dabarudha.